Maalila konkolaataa uummataa irratti godina Gujii lixaatti raawwateen lubbuun nama lamaa yoo darbu namoonni afur immoo madaa'an. Haleella kibxata dheengaddaa aanaan dugda daawaa bakka baddaa magaalaa jedhamutti raawwateef kanneen lubbuun hafanii fi aangawaan hidhattoota waboo himatan. Dhimma kanarratti gama hidhattootaa wanti jedhame hin jiru. Dhimma masjiida magaalaa Shaggar keessatti diigaman jedhaman irratti mootummaa waliin mariin taasifamee furmaata argamu manni maree dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa ibse. Qaamoleen lamaan guyyaa kaleessaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa waliin marii gaggeessuu fi waliigaltee irra ga'u guyyaa irraa ibsa miidiyaaleef kennameen ibsameera. Ameerikaan deeggarsa namummaa Itoophiyaaf kennitu adda kutu beeksifte USA deeggarsi kennamaa ture uummataaf osoo hin taane qaama biraa harka seenaa jira jechuun kan adda kute mootummaan Itoophiyaa dhimma kana akka US waliin qoratu ibseera. Ameerikaatti namoonni miiliyoonaan lakkaa'aman qilleensa aaraan waan faalameef maaskii akka keewwatan ajajaman aarri kun ibidda bosona Kaanaadaa irraa ka'ee gara Ameerikaa seenaa jira. Niiyoorkitti namoonni kaan manaa kan baanes itti himameera. Dhimma masjiida magaalaa Shaggar keessatti diigaman jedhaman irratti mootummaa waliin mariin taasifamee furmaata argamu manni maree dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa ibse. Qaamoleen lamaan guyyaa kaleessaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa waliin marii gaggeessuu fi waliigaltee irra ga'u guyyaa irraa ibsa miidiyaaleef kennameen ibsameera. Magaalli Finfinnee marsee ijaarame magaalli Shaggar manneen amantaa seeraan ala jedhe diiguu hordofe manneen amantaa garaagaraa mormii fi komii dhiyeessaniiru. Kanneen komii dhiyeeffatan keessaa tokko hordoftoota amantaa musliimaadha. Akka ibsa irra kennametti taanaan Shaggar keessa qofa masjiidota 22tu diigame. Mana maree dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaatti hoogganaa dhimma jaarsaa fi hawaasummaa pirezidaantichaa kan ta'an Ustaaz Ahmadiin Jabal waan irratti walii galame jedhan akkanaan ibsan. Akka barbaachisaa uummataaf fedhiisaatti laftii seera qabeessaaf masjiidni hammayyaa fi magaalaadhaa malu masjiidni gurguddaan akka ijaaramu lafti akka kennamu. Lammaffaa yuunivarsiitii Islaamaa magaalaa Shaggar keessatti ijaaruudhaaf lafti guddaan akka kennamu. Sadaffaa masjiida sadarkaa biyyoolessaaf addunyaa irratti uummataaf fakkeenya ta'ee kan daawwatamu masjiida dabalatee amantaa biraatiifis magaalaa Shaggar keessatti akka ijaaramu lafa ni kenninaa qofatu hin ta'in pilaanii waan guddaa hojjettanumu hin hojjettanu dura pilaanii keessan laalii mirkaneessina. Magaalaa guddaaf ammayyaa waan barbaannuuf kana isin irraa dura arguu barbaannaa kan jedhuun walii galameera. Dhimmoota walii galaman jedhaman keessaa inni biraa manneen amantaa seeraan ala jedhaman si'achi mootummaan ofii akka hin diignedha. Ammaan booda mootummaan diiggaasaa akka ofii hin raawwanne qaamoliin bakka majlis alaalaan dhimmi Islaamaa Oromiyaa bakka jirutti gareen yookaan dhaabni amantoota Oromiyaa abbaatti ta'ee adda durummaadhaan masjidoota karaa seera qabeessaan akka ijaaramuuf qofatu hin ta'in masjida seeraan ala jiranu akkamitti seeratti deebifnaa kan jedhu jarri akka hojiitti hojjetanu mootummaan akka kana keessaa bahuu fi karaa barbaachisaa ta'een furmaanni akka dhufu irratti walii galamee jira. Masjidoota Anwaariif masjida Nuuriin dabalatee warri lubbuun jaraa darbe magaalaa Shaggar keessatti masjidoota ijaaraman keessa maqaa jaraatiin akka masjidoota shuhadaa'otaa jedhame akka moggaafamuuf maqaa jaraa masjida kanarrattis ifaan ifatti akka barreeffamu. Kana dura mormii fi hookkara masjiida Anwaaritti dhalateen lubbuun namoota 5 darbuu fi humnoota nageenyaa dabalatee madaa'u poolisiin ibseera. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa dureewwan amantaa waliin marii taasisaniin rakkoon dhalatu dura mariin taasifamuu akka barbaachisu ibsaniiru. Lubbuun darbeef gadda ibsanii magaalaa Shaggar keessatti manneen amantaa 656 pilaaniin ala ijaaramullee himan. Weerarri lafaa guddaa gaggeeffamee roobootan darban. Weerara lafaa gaggeeffame sana irratti immoo waan pilaanii hin qabne waan dhalli namaa boru keessa jiraachuu hin dandeenyetu ijaaramee jira. Kun karaa qabachuu qaba jechuudha. Kana karaa qabsiisuudhaaf mootummaan naannoo keenya xiyyeeffannoo kennee hojjechaa kan jiru. Xiyyeeffannoo kennee hojjechaa jira. Hojii kana keessatti walubannaan odeeffannoo waliif qooduun dogoggoroonni adda addaa qaawwoonni adda addaa turanii jiru. Inni kun lammata deebi'u hundarra jiraatu jechaadha. Walubannaadhaan, mariidhaan, marabbaadhaan waa hundi hojjetamaa deemuu danda'u turre jiraata. Har'a akka irratti walii gallu kanan barbaadu wantoota gurguddaa 4 tokkoffaaf inni duraa manneen amantaa amma Oromiyaa Shaggar keessa jiran karaa 800 ta'u 800 keessa 656 warra pilaanii dhaala ta'anidha. Mana amantaadhaan seeraala jechuun waan hin danda'amneef warra pilaanii dhaala ta'anidha. Pilaanii keessa galchuun hin barbaachise jechaadha. Mana amantaa Islaamaan alatti manni Kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo warri wangeelaa fi waaqeffattoonni kanneen magaalaa Shaggar keessatti manneen amantaa nu jalaa diigaman jedhanidha. Pirezidaant Shimallis si'achi manneen amantaa hundaaf pilaanii bu'uura godhachuun lafti akka kennamullee ibsaniiru.
plani kesa galchu afadim sa godam kesatti itgaftum ma safrate motum ma mitkani plani kesa galchu mani mare walini dabli amanto to rumia abum ma ara wochitecha shabum chisi magara shagar isan fanu li rawochi samale motum ma wani tibun qalatum ma bodecha lamafa fi inni murtesan magara shagar aka magaro takani miti plani na makopaye to rumi jilecha plani na makopaye to rumi sa kesatti mani na manta hunda standard diwante ga qabatu ta samaje so isan plani fi wajmata egne amanto to hunda fi esnecha halela konkolata umatarati godina gujili tatirawaten lubunna malamayo darbuna bunna furmo madan halela kibtata dengada ananugredawa bakka badda magada jeda mutrawatef kanelubuna fani fi angawan hidato tawabo himatanim dimakan ratigame datto tawanti jeda menjiru nami konkolata kesaturani fi lubuna fan wan sankunna me akanani man nagenya sanif jecha sagale nisani jijiramera nengi tumbero galunte rote hina wa pesari mahina warriaga lokoni umata walingalu jira jole ni lenji walingalu lene dut mahina suke jira so mahina ni nano bada magada nano senti so ma lahiru ukasi ni kitukasa ni mahina ni rusa serahangkai sarara make bosan kesat ke awake yak kesat ukasi bayi ya nami yak kesat nami lamde tadi war dia le ni ni barante olin te kene ti erga si buka si tu kofe erga si warri buka sanseni ngira sekani warri mekelake kan warri umna botuma be sane acinu khasani kongolata umata kana kesa ogeyin qonna batu dale injida debian turani amidubisne kun sababa bala kanan misensi mati sani mi da muhimu Amia larga kan itu. Nee bayi mila. Namni dia nama, nami madaya mo nama lama. Madaya ni. Edukasman dua ni laki. Hongkolada mesti edukasman dua ni. Wari edukas bana ni. Kayawar waran aku kata ni. Kacuar mata ni saya ni sih dapat cara. Kakak saya, macam tak kolir lagi orang tua tu. Saya ilah larga numpera numa datu tawa. Nududuk tadi so nududuk aku tawar ni jalan tu. Eh kau ni, mesa burdaran, mesa tu mula burdaran ni orang. Eh ya rumsan dua ni rumsan. Toko nanu berapa sih nanu mata rumsan ni? Eh ane nak mana sih? Di mahalila kan ada tekan dubis ni. Tiga fataman bulcin safi negenya gujilita. Obbogada godana halelan kurra watudra humnoto motum mafi hidato to guddu wolitir ukasuna kature himaniro hirpagam machutrubise nanno badda magada kanatti sochini dina akature fi kay motum mala ka jirum be samadura ni judandin kun bosonni kun inkul kollone dina ke sochwa dina bawshane kanano kolabate sochi dina tira sochi dina kanan kolabate worani sachuma jira jiddu makanatti konkolatani dupe aka konkolatan jiddu handupe aka konkolatan dupe ni konkolatan rukutame konkolatan rukutame jir samichis kan waragga gefa lubun namasa suma darbe lubun namame ka darbe midan namota ragga kabe naka same dubarani dupe an bosuna kan bakabra ture lubun namalwati darbe achimatti ka darbe lubun namalwati namoni madano namot madan na non ma afrika ni madan ni kasal pa si ko madan to jawan do warti lama sidira lama mali madani mi to de panor ganet rasatu madani sam rasatu andu anis rasatu man badda magada kesa walitubin si kama orana automatic dinas walitubin sa darbe darbe jira amas dandiras kanjiro taten kun uma mondro kasa ture ama motuma nanno sanjiro fi dina nanno santi ardam isati meqatti alellan kun kan kakkabe guya da mulkani nanno guya gara sati sagal sadde sagal olla kana sati addani bas nero sanifi nanno sanatti kanandura alellan wal fakkat waqabature amma fi tateni da momendiro kanandura umu danda wonna fakkat da ambase de kunjiro yada na kenitani fi ulfada galatoma american de gersana ma ethiopia afkeni twadde kutu bek sifte usa de gersi kenna matore umata fason tane qama birar ka sena jirajechu ne kanadde kutte motuman ethiopia dimmakana aka us olin qoratu ipsera zalalam taddesa gaba sakaba motuman america de gersi nyata kenna matore oso umata ergame brengahin
gara darba akka ture qorannoon bira gaheera jechuun gargaarsa kennaa ture dhaabuusaa hime. Torban darbees dhaabbanni deeggarsa Ameerikaa USAID fi sagantaa nyaata addunyaa deeggarsi ergamu gurguramaa jira jechuun deeggarsa naannoo Tigraayiif kennan akka dhaaban ibsaniiru. Reuters ibsa keessoo USAID argadheera jechuun akka gabaasetti deeggarsi ergamaa ture garee humna waraanaa biyyattii keessaan gara darbaa ture. Deeggarsi nyaata tumsa qaamolee kaaniin argame gara dabarsuun yakkaa fi qindoomina qaamolee mootummaa federaalaa fi naannolee Itoophiyaan kan raawwatedha jedhe USAID. Amma haarumsi dhufutti raabsaa deeggarsa namumaa goonuutti fufuu hin dandeenyu jechuun Washington Post ejensicha wabeeffachuun barreesseera. Naannoon Tigraay waraana walii waliinii waggaa lamaan erga miidhamte miiliyoonaan kan lakkaa'aman deeggarsa midhaan nyaataan jiraatu. Dabalataan walitti bu'iinsi naannolee kaan keessaa fi gogiinsi hamaan uumame Itoophiyaa keessaa lammiileen miiliyoona 20 ta'an deeggarsa midhaan nyaataa akka eeggatan isaan taasiseera. Mootummaan Itoophiyaa deeggarsa midhaan nyaataa karaa USAID dhiyaatu gara dabarsuu irratti mootummaa Ameerikaa waliin waltumsuun qorannoo gaggeessuu fi qaamolee gochicha raawwatan itti gaafatamaa gochuuf akka hojjetu himeera. Ministeerri dhimma alaa US Antoonii Bilinkenii fi gitin isaan Itoophiyaa Dammaqaa Mokonnoon Riyaaditti wal arguun qorannicha irratti waltumsuuf walii galaniiru jedhe ministeerri dhimma alaa US. Ministeeronni lameen kabaja mirga namumaa lixa Tigraay haqa yeroo ce'umsaa hunda hirmaachisee fi iftoomina qabu gaggeessuu fi rakkoo nageenyaa naannoo Oromiyaa fi Amaaraa keessaa furuu irrattis waliin mari'achuu ministeerri dhimma alaa US dabaluun ibseera. Waldaa misooma Oromiyaa dorgommii afaan Chaayinaa Finfinneetti dorgomame tokko hanga sadii ba'uun injifatan. Daayirektarii waldaa misooma Oromiyaa obbo Dajanee Ticha barattoonni isaanii afaan Ingilizii dabalate afaanota gurguddoo addunyaa afaan Arabaa afaan Chaayinaa fi afaan Fireenchi ni baratu jedhan.